Haadha viidiyoo sadiin kanarratti jechuudha. Wal duraa duuban kan irratti dubbadhu kan yaada koo irratti kennu kan irratti riyaakti godhu ta'a waan ta'eedhaaf mee dura viidiyoo wal duraa duuban dhageeffannee walitti deebina. Dubartii funkaa. Dhiisa na bochisuu waddanii. Dubartii funkaa. Allah akbar. Dakana biyooftiin. Allah akbar. Magani na bochisuu waddanii dhiisa sumoo. Rabbi soomisa ta'a. Maga. Silaasa funyaa qabdu. Yoo dakana itti tolcha dhihina mataa nama akkana goggooti. Akkana manjiraa namaa guuru. Funyaa saalaa sila. በህግ ሲፈልግ የነበረው ዘመነ ካሴ የሚባለው በዛሬው ዕለት በህብረተሰቡ ጥቆማ በፖሊስ ቁጥጥር ስር ውሏል። ይህ ግለሰብ ህገወጥ ቡድን በማደራጀት ህገወጥ ኬላን በማቋቋም የህብረተሰቡን እና የመንግስትን እንቅስቃሴ በማወክና በመገደብ ችግር ሲፈጥር የቆየ ግለሰብ ነው። ማዳመጥና መስማት የሚቀላቀልባችሁ ዝም ብሎ 30 ደቂቃ ማለት ሳይሆን የሰውየው ልብ ትርታ አውቆ መፍትሄ መስጠት ነው ማዳመጥ እንጂ ለፉገራ ዝም ብሎ እሱ አድማጭ ነው የሚባል ፉገራ ለሰርቫንት ሊደርሺፕ አይሰራም። ከልብ ሰምተ መፍታት ነው ችግሩ። ያን ዲፈረንስ አውቆ ያን ስኪል ማሳደግ ያስፈልጋል። አንድ ሳይካትሪስት 50 ዓመት ያገለገለ ነው በህክምና በሳይካትሪ እና ኢንተርቪው ሲደረግ በ50 ዓመት ልምድ ያዳበርከው ትልቁ ብቃት ምንድነው ሲባል ሊስኒንግ አለ ማዳመጥ። በ50 ዓመት ልምድ የከበደ ነገር ምንድነው ሲባል ሊስኒንግ አለ። ማዳምጠው ምሰማው ስለሚከመስራይ መስማት ነው። ይከፈለኛል እሰማለሁ፣ ግን ለሁሉም ሰው ኢኳሊ አላዳምጥም። 30-40 ደቂቃ ሰማለሁ፣ እማዳምጥላቸውን ፈታላቸዋለሁ፣ እምሰማላቸው ከነችግራቸው ከፍለውኝ ይሄዳሉ አለ። ማዳመጥ ቀላል ጉዳይ አይደለም ከልብ ሲሆን የሰው ችግር ከመረዳት አንፃር ሲሆን፣ ነገር ግን ለማስመሰል መስማት ደግሞ አደገኛ ነገር ነው። ኦኬ jalqabarratti waa'ee jaarsa kanaatirraa kan dubbadhu ta'a. Wanti akkanaa kun jechuudha waan gaarii nutti fakkaata garuu waan fokkisaadha jechuudha. Waan gaarii nutti fakkaata waan fokkisaa ta'ee waan qaanessaa ta'e jechuudha. Waan akkanaa kana waraabnee miidiyaa irratti dhiyeessuun tokkoffaa nama guddaa kabaja qabu sanirraa kabaja buusuu ta'a. Lammaffaa immoo akka aadaatittillee aadaa keenya xiqqeessuu, namummaa keenya xiqqeessuu, eenyummaa keenya xiqqeessuu ta'a jechuudha. Laayikiif jennee jechuudha. Laayikiif jennee waan hin taane waan hin malle nama guddaa waraabnee akkasitti miidiyaa irratti dhiyeessuun ani waan ta'u natti hin fakkaatu jechuudha. Gara tiktookii kanaan waan taanetu ba'aa jira jechuudha. Namni laayikiif, sheeriif, koomentiif jecha wanti fidaa jiru waan gaarii miti jechuudha. Miidiyaa waan gaariif fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kireetiviitii keenya kennaa nu keessa jiru jechuudha. Uf keessaa ittiin baasuuf yaada keenya ittiin ibsachuuf ittiin fayyadamuu ni dandeenya. Garuu immoo safuu cabsine jechuudha. Waan namni keenya walatti haasa'u, waan namni keenya addatti haasa'u, waan namni keenya dho'isaan haasa'u finnee gara miidiyaatti akkasitti yoo kan goonu taate waan fokkisaa, waan nama wajjin hin deemne, waan aadaa keenya wajjin illee hin deemne jechuudha. Ani akka nama tokkootti kuni waan gaarii miti jechuudha. Waan akkanarraa hamma dandeenye jechuudha doof qusannee gaariidha jechuudha. Inni lammaffaan waa'ee Zammana Kaaseeti jechuudha. Waa'een Zammana Kaasee aktivistoonni isaanii Zammana Kaasee kun ni jira jedha, kun du'ee jira, goonni du'ee yoo goonni kun du'ee kaanumatu bakka bu'aa, qabsoon itti fufa jedha. Akkuma agartan kana immoo miidiyaa irratti illee maal jedhamaa jira, Zammana Kaaseen qabamee to'annaa jala ooleetiin qoratamaa jira jedha.
akkuma walii galatti jechuudha aktiivistoonni isaanii gidduu kana maal jedhanii goonni ni du'a goonni ni dhalata qabsoo itti fufa kan jedhu boo'isa guddaa irra jiraachuudha. Walumaa galatti kanarraa maal goota naannoo Amaaraa keessatti lolli guddaan akka deemaa jiruu fi miidhaan guddaan akka irratti ga'ee agarsiisaa jira. Miidhamuu agarsiisaa jechuudha. Akkasitti iyyuu isaanii kuni miidhamuu isaanii kan agarsiisu walumaa galatti jechuudha. Waa'ee zammana kaasee waan adda addaatu jira. Haga oduun qulqullatutti jechuudha. Wanti jiru kana fakkaata kana irrumaa dubbachuudhaaf gara kanaan as fide jechuudha. Inni biraan akkuma agartan kana jechuudha Dr. Abiy waa'ee leenjii hooggantoota badhaadhinaati yeroo leenjii kennutti kan kana jedhu jechuudha. Namni tokko akka nama dhageeffateeti dhaga'uu fi dhageeffachuun garagara waan jedhu kenneef jechuudha. Dhaga'uun nama dhageetta homaayyuu miti garuu dhageeffachuun immoo rakkoo nama sanii dhageeffattee furmaata kennitaafi kan jedhudha. Kun immoo dhugaa jirtu jechuudha. Nu keessatti maal jedha namni kenna amma yoo bira dhayxa jechuudha. Yaasin jedha saniin booda waan biraa dhimma kee qubaan qabu jechuudha. Eegatti biraa baateen boodatti waa'ee dhimma keetii lafaayyuu hin kaasu jechuudha. Kun waanuma dhugaa tokko waanuma lafarra jiru jechuudha. Yeroo baay'ee maal namaan jedhanii yoo abbaan dhimmaa gara waajjiraatti dhufe akka nama dhageeffataa jirutti morma daasitaa egaa achi baateen booda waa'ee namicha sanii quba isaatu hin qabdu jechuudha. Rakkoon namicha sanii hin furamu jechuudha. Kun waanuma biyya keenya keessatti aadaa ta'ee dagaagee hafeedha jechuudha. Waan wasirratti dubbatame jechuuf waan kanallee kaasa jechuudha. Isin immoo subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatini isin jedha nagaata.